Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaaf ulfina dura islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfina dura islaamaati dubartii islaamaati. Bareedinni hijaaba maletti fokkina sun fena shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keeti bareedinni keeti sattare qaama kee akka islaamaatti akka islaamaatti. Dubri islaamaa wanni beekamnuuni akka rabbiin fedhu hojjannaani maaltu hafee hambeer bareedinni rabbiin nuun fidani maaltu hafee hambeer bareedinni nabiin nuun dhaamini. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Gariin namaa kanaadha abbaadha ijoollee ja'ee satirii irraa fuudha dubra keessan guddisaa tolfadha ullaa nabii ilmaaniin bitadha dubra keessan guddisaa tolfadha ullaa nabii ilmaaniin bitadha. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Hoggaan deemuu karaa barumsaati ergaa deemuu karaa dukkanaati owwaa ta'uus yeroo qabbanaati firraan baasuu ani hijaaba kooti. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Ijoollummaadhaan arra qaabannaani irra du'an irra guddannaani tana dinnaan bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini tana dinnaan bornaan hin boo'ini maqaa hamaa mana siin galini. Hijaabni kee bareedina keeti bareedina keeti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Baabaaf mamaan dalmayaa hijaabni waliin kannaa dhalootaan dhaloonni sattaarachuun dirqama baddiini dirqama diin kan himee quraanni. Hijaabni koo bareedina kooti bareedina kooti kabajaaf ulfina dubra islaamaati dubartii islaamaati. Bareedinni hijaaba maletti fokkina sun fena shayxaanaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Rabbi aarsaa boone jechuudhatti hin dandeessuun qabdu humna isaati. Intala too bareedinni keeti bareedinni keeti sattare qaama kee akka islaamaatti akka islaamaatti. Garii maatii rakkumaa sodaadha ijoollummaarraan guddisaa nu miidha waan nuun kanneen gaafachuu dhiisaadha nu gaafachuuf dura nu kanadha. Hijaabni koo